Amma kiyya, wallaahi, ijoolli keenya guyyaa san booda biroo tana keessa gadi hin teenye. Hin deebine guyyaa san booda. Hogguun isinitti yaasu afaan Shee Aadam Tuulaa ka addunyaa irraa gale saniin isinitti yaasu. Rifeensa tokko gabbahanii maallaqaan ciratan, tokko ardaa gatti ciratan, masjiida kanarraa eegalee ka naannoo teenya keessa jiru irraa eegallee masjiida islaamaa guutuu akka itti gaafatama tokkoo ji'eetti hima. Rakkina masjiida hundaa hiikuudha. Itti gaafatamaa qaba ji'eetiin falmadhaa hima. Yoon akka naannoo Hararii kanatti dura ta'a koree fatwaadhaa ta'us, Oromiyaa keessatti isa akkasuma. Majlisni waan harka jiru. Osoo nan jiru, kursii sheeyni kiyya irra na dhiisee deeme osoo jiru, namni tokko wallaalaa dhasi waliin bu'ee waan masjiidaa waan ani faan itti gaafatamu wal tokkollee hin dandeenye. Akkasiin naa agartu. Rifeensa garii manatti ol deebifee haa haaddannu. Jala mureetiin siin. Ani waan haqaa takka ji'eetumaan gadhiisaa beeku waan bakka dhaqee uummadhee. Ani mootummaa teenyaas niin jaalladha. Mootummaa niin jaalladha. Jaarraa yoo carraa akkamuma harkaa qabnu hin qabu. Hedduun galatoonfadha mootummaa ammaa kana. Yoo isiin kaatee karaa irraa wartees uuyyeetumaan iyyammaa. Na beektaniis nu ifaan du'in nafaarsoo keessarraa dhufuuf. Wallahi dhugaan ba'a. An nafaarsuu namaa dantaa takka irraa hin qabu. Hawaasni isin duraa miidhamu jira uumaan jaa mootummaadhaaniif. Sagalee tantee sirraa dheegeenye jedhaniituma furmaata itti kannen. Ani akka uummataatti hin lakkaa'amu malee akka nama tokkootti hin lakkaa'amu. Si gala? Aboo, si gala? Masjiida kanarraa eegalee rakkoo yoo masjiidni qabaate, masjiida kanaa rakkoo qaba jechuun hin qabu masjiidni rakkoo. Wanni inni nan keessa hin jirre akkan taane bichaa beeka. Jala mureetiin isinii. Waan kurum suuraa jee Nabi Yusuf gaafa kaan ijaalli alaa kazaayini laddi jee. Hoggaa garii waan kanarraa gortu yommuu ni harkan namni fi aangoo fudhachuu qaba. Nabi Yusuf fi aangoo ni kadhateeru. Na godhi jee, Rabbiin ganda san rakkoo jira na godhi jee. Arrarraa eegalee koree masjiida arattanyaa keessa maddabameetiin jira. Hawaasni na dhaga'uu qabdan ammaas hawaasni. Na filtanii? Kana ol baasaa. Isin bira sadii. Isin bira. Tokko qabamee taa'aa. Isin bira. Deebisa. Taatii tun isin. Taatii. Laalammaa nama naa rakkoo irra jiru. Namni niin an addunyaa kanarraa galatoofa, wallaahi summa wallaahi watallaahi, namni niin an addunyaa kanarraa galatoofa nama Shee Usmaan dogongortee dhaabbadhu naan jedhuun galatoonfadha malee nama rakkoo irra na dhiisu kanin badiirra jiru ufuuf hin fedhu. Akkanan namni walitti himu dhugaa. Isinii galee waan jiru hunda arra booda yoonii fi koreen bakka Sheekh Jamaal abbaa keenya, Sheekh Jamaal abbaa kiyya nu guddise, Sheekh Taajuu imaama keenya ka masjiida arattanyaa ka bakka birootii koree warra masjiidul alaa keessa jiru, sheekni keenya Sheekh Jamaaliis silaa isa goonaa durataa isaa fi Sheekh Muktaar siin nurra wayyaadha jedhanii durataa fatwaa na godhan malee abbaa kiyya guddaa faana Sheekh Jamaal. Kanaaf ulamaa gartee guutuu kabanyee dhageenyee dala deemu. Rakkoo takka wajjin gatteenyee hiikachaa gartee deemu. Waan maziidaa ulamaa beeku. Si galaa kun? Waan ulamaa Sheekh Musaan jaalattan hime? Yaamu wataroo? Ergoo qaba? Allahu Akbar. Ashee ammoo watar hin taaneef ni jira? Ashee Musaan hin taaneef ni jira? Ashee Jimaal Arattanyaa hin taaneef ni jira? Ashee Taajuun hin taaneef ni jira? Anoo. Hin beekne. Maaluma Rabbi isin godhe. Anoo. Nama beekani? Wallahi. Yaa boyoon isin irraa hafe qaama guddaa isin banamaa isin wayyamu. Akkanaani? Akkana ol deebisaadha. Ol deemu. Arrarraa eegalee yoonii fi horeenii fi sheeyni keenya Sheek Jamaalii fi Sheek Taajuudin na dhiisan gaa ani isinittiin himadha hawaasa kiyya. As booda waan qushum jiru Sheek Usmaanii harkaa qabaa qofa naa galadhaa. Yoo wanni takka shaqamsiite Sheek Usmaanii dubbii harkaa qabaa tana naa galadhaa. Taatee naasirri ati si duwwatti deemtanii wata ana abbaa kono. Naaf fudhadha. Masiinni araddanyaa iyyoo teenya guddoo. Masiida ganda kanaa qofaa. Masiida shahiidee bakka kana namni meeqa irratti. Ijoollee awwadaayifaa achifaa achifaa. Haadha masiidu lahu taariikhun kabiir. Masiida taariikha guddaa qaba. Nu duraan golommachiisinaa masiida kana. Masiida golommachiisuu dhiisa. Kaniin bakka meeqa yaamamuu bar masiida kana. Na dura humnaa wajee bakka kana ta'a. Nama kana sheeyticha kana namaa jibbee birra ari'ee si didee si itti hin fakkaatin. Seesaan irratti mi'armarra baasitti hin fakkaatin. Bakka meeqa kaniin yaamamuu didee masjiidni kun masjiida guddaa keenya jennee as taa'an ba'a. Bakka sana immoo itti hin falamu. Kursii tanatti hin falamu. Achiin tuqu. Asilleen tuqu goda kana garta. Qarqara isaa wayin moggaan taa'e malee wayin biree achitti kee taa'e hin barbaadu. Kursii tana immoo Igaltee yogguunii fi namni nama himachuu dubbachuu dhabe haa ifumaa fi dubbata yogguu garee. Barakallahu fiikum. Wal jala Rabbi nu haa yaasu. Wal jala Rabbi nu haa yaasu. Boruu miita iftaan borullee maan ta'a? Boruu miidhaa iftaan borullee maan ta'a? Amma ziida kana rakkoo isaatii fi bal'oo isaatiis qooddachuu qaba. Qarshii takka wallaahi wa billaahi masiida kanarraa qarshii takka hin qabu. Rakkoon masiida kanaatii fi bal'oon masiida kanaa immoo irraa qooddachuu qaba. Kanaaf Sheekh keenya Sheekh Jamaal Hordaa gaafattii rakkoo yogguun hin beekamu. Haasawee wal hin deebifne hin garre. Horee harkaa waraqaa fuudhee diibi jeeni sheeka keenya Shee Adam Tuulaa Rabbi rahmata isaanii haa godhu gaafa san. Saboo nama gartee ture. Sadarkaa isaaniitiis gartee beeknee qaawwa gartee inni nu biraa kutellee nu hubannuun gaarii miti haa. Kanaafuu inshaallah walitti gartee deebina wal jala Rabbi nu haa yaasu. Wal jala Rabbi nu haa yaasu. Wal jala Rabbi nu haa yaasu. Arraa dhaamsa tokkootiitu gartee jiree jahan jummaa gartee dabale'anii Baabbilettiin salaate masjiida Baabbilee saniitiitu gartee na yaa.